Silaatii amma silaantee afaan ajjeesanii bara. Amma achi gubbaa bahee aloordim duraanuu duraaniin bakka sagalee xiyyaa hunda gaamtu bakka silaan amma aan yoo aan silaan ta'e jee yaadimee yaada. Imagine Oromoo aan achi gubbaa bahee amma keessatti hin buu yoon jee, yaa duraanuu duraanii bakka sagaleen xiyyaa keessaa inni bar miidiyaanuu post godhamaa jira bar jechuun akkanaa shororkeessaadha, ashabbaariidha, mana murtii dhiyaatu deemaa jiranii bar TV'n post godhaa jirti. Aan bar TV'nis boqqolloonis na post nan gootu bar gaafan akkas godha jechuudha. Maali, nama Oromoo dachii jala dabarsan, Oromoo sagaleen qabu bar cuu godhanii achi jala na dabarsan jechuudha. Waayii anamma silaa wayi good anu waan hin jiru natti fakkaata, achirra bara. Deemuu qabaa, hin buu waan hin jiru natti fakkaata gis takka takka. እና በጣም ምስኪን ነው። ቲክታከሮች ግን በጣም ታዝበናቸዋል። በጣም hedduun, wallahi hedduun taazzabe warra TikTokii kana, sababa mucaa kanaa jechuudha. ወይ አሽቃባጭ ወይ አሽቃባጭ፣ ወላሂ በጣም ብዙ አሽቃባጭ ነው ያየሁት እኔ ጆን ዳንኤል ከታሰረ በኋላ ማለት ነው። ጆን ዳንኤል እንደ አንድ ሰው ጓደኛችን ነው። Game አብረን እንጫወታለን። ያው ጥሩ ሰው ነው። ሰው አክባሪ ነው። ጥፋት አጥፍቶ እንኳን አይቼው አላቅም። እንደ አንድ ሁነት እንደ ማለት ሁነት እንዳየው ስናገር ማለት ነው። ግን እየወጣችሁ 6 አመት ሊፈረድበት ነው፣ 7 አመት፣ 15 አመት አረ ያንስበታል ምናምን የምትሉ ሰዎች ግን እንዴት ለሰው ልጅ ውድቀት እንደዚህ ትመኛላችሁ? ሀበሻ ስትባሉ ግን ለሰው ልጅ ውድቀትን ነው የምትመኙት። በቃ ሰው ወድቆ እንዲቀር ነው የምትፈልጉት። የምር አሁን ይሄ ልጅ top ነው እንደ ኢትዮጵያ፣ እውነት ለመናገር በ game ም ሆነ በምንም እውነት ለመናገር ማለት ነው። ግን የሰው ውድቀት በጣም ነው የምትፈልጉት። ወይኔ namni fedhani dhiisiin dhiisuun hin dubbadha, dhiisii maa jettan, haqan dubbadha, an gizeen haqa dubbadhu dhiisi dhiisi naan hin jira. An abbaan fedhe Amaaras ta'e waan fedhees haa ta'u, namni kun nama dhugaa yoo ta'e biran dhaabbadha. Ishii waan fedhe illee ta'u, gaafa uummatni keenya rakkate akkasitti achi hiiqee achi bishaan obaasee jira. Ayyoo Oromoo bishaan takka obaasee jira mucaan kun, waan fedhe illee ta'u isin galee waan ati godhiin godhee jira jechuudha. Us us naan hin jeeyin. Balleessee jira, akka nama tokkotti dhugaadha, badii isaanii fudhanna, balleessee. Garuu namni akka inni bakka amata dheeraa hidhamuuf akkas godhamuu qaba, akkas godhamu maal godha ilmi namni, maal godheen maal goone bar bakka balleesse miira keessanii miira commentii ilaalee, akkasuma immoo miira asirratti heddumina namaa ilaalee, bakka waan hedduminaa, wanti hedduminaa kun waan waa bakka itti dhaga'ame. Warri Itoophiyaa kun followera akka qabeenyatti ilaalan, gizee hedduu followerii fi famousummaa tana akka bakka waa hunda caala, akka mootummaa, akka waan fedhan seenanii bahanii cabsanii uffisanii takkatti ilaalan. Nuti wal beena waan ta'eef jechuudha akkasitti ilaalan. Sinigalee sun immoo beekamuu fi laal beekumsaa fi beekamuun immoo wal dhaba jechuudha. Isinigalee inni amma beekumsaa osoo hin ta'in beekamuu santu irra guddatee mucaa kana akkana godhe. So waan fedhe illee guyyaa tokkollee aannan aayyoo teenyaaf geessee jira jechuudha. Isinigalee mucaan kun guyyaa tokkollee abaluun haa du'u, abaluun haa ajjeefamu, abaluun akkas haa ta'u hin jedhe. Ani haqaaf nin dhaabbadha arras borus ta'e jechuudha. Us us, Oromoo miti, Oromoo miti, nama Oromoo qofaaf sagaleen ta'u bar, nama Oromoo qofaaf miti, nama dhugaa qabu hundaafuu sagaleen hin ta'a. Maaliif amata 13, amata 7 maaliif itti faraduu hin qabanii? Bakka laaluu qabanii fi xiqqishoollee ta'u laaluu qabanii badii namni qaxxaamuu qaba, laazima yoo ilmoo Oromoo ta'e duru ajjeesanii qalanii, dhugaa yoo dubban, garuu isa kanaaf laaluu qabanii fi nuti akka ilmoo abbaa gadaa tokkotti namaaf waan badaa hin yaadu. An akka kiyyatti namaaf kufaatii namaa hin jaaladhu. Namni tokko kufee maal naa godhuma, kufaatii namaa hin jaaladhu. Yoo bahee natti tola, nama akka kiyyatti biyyoota das ይለኛል። Dhugaa Rabbi yoo bahee natti tola, maaliif badii isaa baree baa waan ta'eef jechuudha. Fuula isaatu amma footoo akkasitti kaasanii post godhan yoo argitanii akka badii ta'e hubatee jira jechuudha. Si galee, isin galee, amma mooraaliidhaan namni bakka gisee namni jagnaa jagnaa, warri miidiyaa kun jagnaa ምናምን akka nama waraana seenee iflaale, amma inni gisee san ሊገሉኝ ነው ሊገሉኝ ነው jee akka nama waraana jirutti amma bika jecha hin taane fayyadame achii biratti. ግደለኝ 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 jee, mee planeii keessatti namni akkamitti securityn plane keessa jirtu akkamitti nama ajjeesaa, waan hin jirre bar kun. Jechoota hin ግደለኝ በቃ jechoota amma akka siyaasaaf fayyadamanii tokko ni jiru, ግደለኝ ግደለኝ yoo ግደለኝ ምናምን jecha jiru fayyadame. Kanaatu ammas tokkoffaa shoror keessaa isa godhe, lammaffaa afaan Ingiliffaatiin addunyaa beeksisuu shoror keessaa isa godhe. ቢወጣ ደስ ይለኛል jeen bira dabraa jechuu dubbii isaa. Ati callisii maaliif callisoo? Callisii warri jettan an bar isiniin hin marraamu bar Oromoo maal taataniti. Ani gorsa keessanii dhagaa malee waan isin jettan hundoon godhu baran. Maaliif jennaan sammuu mataa sammuu ifiin if ajajuun qaba. Akka ilmoo namatti yaada ammas kis takka takka isin gala akka namaatti yaada akka namatti akka Oromummaa takiin sabummaa ምናምን amantummaa osoo hin ta'in akka ilma namatti yaadna gis takka takkas isin gala akka ilma namarraa dhufnee takkatti yaaduu qabna. Okay? በቃ ረቢ ያባሱ። እኛ ለሰው ክፉ አንመኝም። ፈጣሪ ያውጣው። Wallahi namaaf badaa hin still nama Oromoo irratti waa godheefu waan Oromoo irratti shira dalageef Rabbii dachii jala isaa ana kujanna malee nama Oromoon nama namarratti kufaatii namaatis takkiin wanni itti namaa fedhu miti. Namni badii balleesse immoo badii isatti adabamuu qaba. Adabbiin isaa garuu yoo xiqqishoo irraaf wanni jee bareeda haala deemu kanaan garuu waan guddaa na fakkaata. Meen ilaalla booda inshaallah. እሺ amma boru naan galee itti murteeffamuu deemu naan galee bar maal akka godhamu deemu ምስኪን ወላሂ ግራ ነው በለይስ በጣም ነው ያሳዘነኝ። እንደ አንድ ሰው ማለት ነው እንደ አንድ ቲክታከር ዱቄታም በጣም ነው ያሳዘነኝ። Waaqii kam jirtu? ማን ማን አየለኝ። ሃይ Hi, salaam alaikum. ዋሌኩም ሰላም akkam jirtu? Jirta bareeddoo. Jira alhamdulillah akkamiti? Wallaa jirra alhamdulillah. Maa nu gattee baate reefi? Reefi maa nu gattee deemte jedha mana sanii. Yaa biiziin ture silkii wayituu na bilbilame saniif. Okay, maashaallah bareeda. Dhugaa rabbi wallaahi makii mucaa sun baay'ee garaa na nyaate wallaahi nama siyaasa irraa bilisaa nama nama tuquu miti miidiyaa kanarratti amala qaba wallaahi. Mucaan sun jechuu wallaahi nama dhiisi yeroo ijoolleen teennaa sirraa caffartu inni jechuu si galee nama ummata keenya Booranaa bira dhaabataa ture namni martin iyyuu ni beeka. Maali uummata Booranaa qofaa miti maali gargaarsa irratti dhufee geemii isaan ture maali gargaarsas kannaan ture san qofaa miti amma bar waa kannuu fi waa godhuu fi miti waan godhee fi waan kanneef osoo hin ta'in akka nama tokkotti bakka nama badii irratti nama jireenya isaa jiraatu nama geemii isaa duqeetii isaa dibatee jiraatu nama waa hunda keessa jiru miti yoo gadhiifame bareedaadha bakka kanuma jenna jechuudha. Rabbi kadhadhaafee rabbiin haa baasu. Ijoolleen teennallee beeyta yeroo tokko tokko kee namnumti tiktookii kana fayyadamu beeyta sammuudhaan deemaa sammuun ajajaan jiru makki wallahi folootu ajajaa jira malee wallahi mee sammuun isin ajaju yeroo baay'ee warroonni foloo guguddaa qabdan jechuudha. Keessanuun beektan jedha dirribaan jala. Makisha. Akkam jirta bareeddoo? Intala baale. Waanuma ajandaa ta'ee jiruuf. Akka miidiyaa tokkotti waan ajandaa ta'e, waan faayidaa qabu yoo ta'e irraa dubbannaa, yoo faayidaa hin qabne ta'e irraa dabalu, sanuma bara. Yaa dubbadhuuf wallaahi. Dubbadhe bira taree bara kalaas akka nama. Eenyu kana akkumatti waarifadha wallaahi maaltu.